ዲሴምበር 16 ዳላስ ኤርፖርት ላይ ያዙት። እነሱ ግን እንደሚመጣ ስለሚያውቁ እኛንም ገርሞን ነበር ነው ያለው አብይ እነሱ ነው። ሁለተኛ አሁንም ጠይቀው ለጀዋር አሜሪካ መግባት ትችላለህ አትችልም የሚለውንም ገብተህ አሳየን። ስለዚህ አሜሪካ ሄዶ ያሳየኝ ያለ ሰው ሰልፍ ያዝና ግን ያቺን 8 ሰዓት guyyoota sadeen dabree xiinxalaan siyaasaa obbo Jawaar Mohammad Ameerikaatti hidhameera jechuun qaamonni mootummaa guddoo facaasan. Dhimma kanarratti Jawaar Mohammad akka hin hidhamne halkan tokko dura wayita ummataaf mirkaneessu qaamoleen mootummaa ammas deebisanii faallaa isaa Jawaar Ameerikaa akka hin seenne dhorkameera jechuun oduu haarawaa fidan. Namni mana hidhaa jira jechuudhaan gareen mootummaa ibse obbo Jawaar Mohammad galgala edaa ammoo viidiyoodhaan bahee gaaffiif deebii taasiseen Ameerikaa deemuuf dhaadataniiru. Namoota olola oofan akkasiitiin seeraan gaafachuuf akka jiran mirkaneessan. Ashama akkam jirtu daawwattootaaf hordoftoota Anolee Global Media kun qophii teenya mata duree tokko qofa irratti xiyyeeffate yoo ta'u kunis Jawaar Mohammad Ameerikaadhaatti hidhamee fi ari'ameera kan jedhu irratti xiyyeeffannee waan dubbatameef deebii Jawaar Mohammad edalaate isin biraan geenya. Asitti kokkoflaa deebisaa Jawaar Mohammad kenne qofa utuu hin taane iccitii Jawaar Mohammad Ameerikaatti himannaa isarratti dhiyaate baases bal'inaan dhageessu. Kallattumaan waan qopheessine guutuu isaatti isin qajeelchina. እኔ ሳልሻል ቀራለሁ እኔም በመስደብ እኔን በመርገም ስለኔ ያሰት በማሰራጨት ትልቅ ቢዝነስ ነው ለብዙ ሰዎች I'm happy for it. Haaluma kanaan waggoottan 8 dabre diraamaalee hedduu hojjechuudhaan uummata burjaajeessaa kan turan qaamoleen mootummaa tibbana immoo soba dhugaa fakkaatu ajaa'ibaa raabsuu eegalaniiru. Kanaanis guyyoota 3 dabre Jawaar Mohammad akka hidhameetti sabbar zeenaa jechuudhaan oduu jajjabaa kan qoodan yoo ta'u qaamonni kun dhimmi kun falmii jabaa kaasuudhaan Jawaar Mohammad callisuudhaan beekamus akka dubbatuuf dirqamsiiseera. Oduun tun yeroo Jawaar Mohammad waa maxxansuu dhiisetti kan qoodamte yoo ta'u oduu tana jalqaba kan qoodan ammoo miidiyaa gubbaatti dhiyaachuudhaan gaazexeessaa Ermiyaas Laggasaa nama jedhamu turan. Ermiyaas Jawaar Mohammad hidhamuu maddeen sirriitti beekan irraa wabeeffadhee jechuun guyyoota dura iccitiilee gurguddaan harkaa qaba jechuun xalayaadhaan wayita oduu dubbisu ni mul'ata ture. Jalqabuma odeeffannoo isaa shakkaa kan dubbisu Ermiyaas Laggasaa namoonni odeeffannoo koo hin amanne yuutuubii koo gadhiisa jechuunis dubbachaa tureera. Akka ragaaf ta'utti jechuudhaan akkamiin akka Jawaar Mohammad hidhame yoo ibsu Ermiyaas 27/2025 Jawaar Mohammad Amsterdam irraa gara Atlaantaa Ameerikaa akka dhaqe amansiisuuf yaala. Ammas deebi'ee muddee 16/2025 immoo Washington DC buufata xiyyaaraa Daalaas irraa gara Amsterdam achiinis Amsterdam irraa gara Finfinneetti tikeetii muramuu ni eera. Ermiyaas yookaan Jawaar Mohammad gara Finfinneetti imaluudhaaf akka tikeetii murateetti ibsa. Asitti ammoo Jawaar Mohammad akkuma buufata xiyyaaraa Daalaas gaheen kan qabame muddee 16/2025 guyyuma sana to'annaa jala oolee jedha. Ermiyaas akkuma to'annaa jala ooleen obbo Jawaar Mohammad meeshaaleen elektirooniksii inni qabate yookaan kompiitarriif bilbilli isaa irraa fuudhamuudhaan qorannoon garee boorder sarchiin godhamuu akka eegale ibsa Ermiyaas. Kana qofaa miti guyyaa sana dura muddee 11/2025 Los Angelesitti waajjirri to'annoo qoricha sammuu hadoochuu DEA kan jedhamu garee hojii eegumsa daangaa ejentii addaatiif ajaja Calvin Welver kan jedhamuuf odeeffannoon Jawaar laatamus ni ibsa. Obbo Ermiyaas ispeeshaal ejentiin odeeffannoon argate qaamota 4 irraa ta'us bal'inaan kaaseera. Odeeffannoon kun hundi Jawaar Mohammad kan himatu ture jedhan. Tokkoffaa TTRT irraa odeeffannoon dhufeera. Kan biraa ammoo Drug Enforcement Nairobi County Office irraa odeeffannoon ergameera. Sadaffaa Kenyan Sensitive Investigation Unit kan jedhaman irraa odeeffannoon ejentii kanaaf ergameera. Afraffaa ammoo DALFDSDB4 irraa odeeffannoon dhufeera jechuun akkamiin Jawaar Mohammad hidhuudhaaf odeeffannoon ispeeshaal ejentii biraa akka ga'e ni ibsa. Ermiyaas Laggasaa namni jedhamu. Haaluma kanaan Jawaar Mohammad erga to'annoo jala oolee qorannoon irratti taasifameera kan jedhu namni kun qorannoo sanaan Jawaar Mohammad qaamota shororkeessummaadhaan barbaadaman 30 faana akka wal qunnamaa ture ibseera. Ermiyaas ጉድ ነው ዘንድሮ። አቶ ጀዋር መሐመድ ወደ 30 የሚጠጉ በሽብርተኝነት ከሚጠረጠሩ ኃይሎች ጋር ይገናኛል። 30
Asitti ammoo wanti dagatamuu hin qabne Ermiyaas Laggasaa odeeffannoolee kana hunda qaamota mootummaarraa akka argate ibsa. Wayita oduu tana himu Ermiyaas ofumaaf immoo gud zandiro yookaan ammoo barana raajii argina jechaas ni ibsa. Yeroo sana akka gaazexeessaa tokkotti otoo hin taane jibba Jawaariif qabu keessatti agarsiisaa dubbisaa ture Ermiyaas. Qorannoo Jawaar irratti gaggeeffameen kana qofaa miti. Bilbilaa fi koompiyuutara Jawaar keessatti suuraa fi namoonni qawweedhaan ajjeefaman ni jirus jedha gaazexeessaan kun. Gama biraatiin yakkoonni dalagaman hedduun achi keessatti argamaniiru jechuun ibsa. Wantoota isarratti qabaman jechuudhaan ibse keessaa butamuun namootaa, daddabarsi qoricha sammuu nama hadoochuutii fi albuudota hatamanii fi inni dhumaa Jawaar Mohammad Woboo faana suuraan ka'es akka koompiyuutara isaa keessa jiru kan ibsu ammoo Ermiyaas Laggasaati. Bilbila Jawaar Mohammad irratti suuraa fi ergaawwan barreeffamaa dabrees ammoo mariin ajjechaa waliin wal qabatan argamaniiru. Kanaaf ammoo Jawaar Mohammad qabamee hidhamuudhaan viizaan Ameerikaa isaa guutummaatti haqamees jedha Ermiyaas. Dhimma kanarratti gaaffii gaafatamee Jawaar deebisaa akka laate kan himu Ermiyaas, Jawaar ani qondaala dhimma alaa Wobooti jechuun deebiseera. Woboo faana hariiroo gaariin qaba jechuudhaanis amaneera jechuun akka Jawaar dubbatellee ni kaasa. Jiddumaan Ermiyaas Laggasaa deeggartoonni Jawaar Mohammad soba jettanii of hin sobina jechuudhaanillee deeggartoota Jawaar akka waan kana amananii fi akka dammaqan ni gaafa. Ermiyaas iccitii arganneerraa jechuun itti fufe sanaan bilbilaaf koompiyuutara Jawaar keessaa kan argame inni biraa ajjeechaa Abiyyi Ahmad irratti Jawaar labsuu isaatii jedhan. Jawaar Mohammad ajajaa waraana kamii ta'ee Abiyyi Ahmad ajjeesuudhaaf labsa kan jedhu garuu bal'inaan waan ibse hin qabu. የኢትዮጵያውን ጠቅላይ ሚኒስትር አብይ አህመድ እንዲገደል ያዘዘበት ጽሑፍ አለ። Ergaa barreeffamaa isarratti argameen Jawaar Abiyyi akka ajjeefamu ajajaa tureera kan jedhu Ermiyaas. Kana qofaa miti, Jawaar waggaatti $300,000 akka argatus mirkaneeffanneerraa jedha. Haa ta'u malee odeeffannoon kun guutummaan guututti soba ta'uu Jawaar Mohammad edaas halgaddaas mirkaneessaniiru. Kana mirkaneessuudhaaf immoo halkan tokko dura ibsa gama miidiyaa hawaasaa isaatiin kan baase Jawaar eda galgala ammoo viidiyoodhaan ba'ee gabataa irratti gaaffiif deebii taasiseen oduuwwan Ermiyaas Laggasaa soba ta'uu Jawaar hubachiiseera. Osoo dubbannu immoo oduun tun soba ta'uu haasawa Jawaariin mirkaneessuutiin dura kufaatii diraamaa Ermiyaas Laggasaa guyyuma sana fashale haa ilaallu. Ololli guddaan Ermiyaas Laggasaa miidiyaa gubbaatti fidanii hafarsan sun soba ta'uu kan mirkaneessu tokko gaaffiif deebii Jawaar Mohammad dhiyoo BBC waliin taasisedha. Akka Ermiyaas Laggasaa jechaa turanitti yoo ta'e Jawaar kan hidhame muddee keessa ture. Kun ammoo tasuma waan hin fakkaanne yoo ta'u diraamaan kun asumatti bishaan dhuga. Ololli kun guyyuma sana bishaan dhuguun immoo Jawaar torban dabre kallattiidhaan BBC Afaan Oromoo irratti dhiyaate afgaaffii taasisuu hundaatu yaadata. Ermiyaas immoo afgaaffii Jawaar BBC waliin taasise sana waan dagatees fakkaata. Gaaffiif deebiin BBC waliin Jawaar taasise torban akka har'aa jechuun ammajjiidhuma walakkaa irratti jechuudha. Kun immoo Jawaar akkamiin mana hidhaa taa'ee gaaffiif deebii sana taasise kan jedhu gaaffii namatti uumuus Ermiyaas Laggasaa gaaffii sana waan of gaafate hin fakkaatu. Asumattuu namoonni waa beekan guyyuma sana oduun Ermiyaas dhiyeesse soba ta'uu ni mirkaneeffatu. Ragaaleen biraa oduun tun soba ta'uu mirkaneessan hedduu ta'us gabaabsuudhaaf dhimmi kun soba ta'uu immoo Jawaar Mohammad deebisaa laateen yeroo lama mirkaneesseera. Jawaar hidhameera akkanaaf akkas ta'eera ololli jedhu duruma kan dhalate inni miidiyaa hawaasaa irraa baduu wal qabata. Dhimma kanarratti galgala edaa deebisaa kan laatan obbo Jawaar Mohammad tibbana eessatti badde gaaffii jettuuf sababa malee akka hin bannee fi hojii irra akka ture ibseera. Jawaar eda gaaffiif deebii gabataa waliin taasiseen dhimma kana jabeessee dubbachaa ture. Mee dura hidhameera olola jedhu irratti jalqaba waan oduu tanaa wayita dhageessu maaltu sitti dhagahame jennaan nutu nu ajaa'ibee jedhan obbo Jawaar. የመታሰርህን ዜና ስትሰማ ምን ተሰማ? መጀመሪያ ከዛ እንጀምር። ምን ተሰማ መጀመሪያ? እኛንም ገርሞን ነበር ነው ያለው አብይ። Jawaar Ameerikaa akka hin seennee fi Keeniyaa akka hin seenne isa jedhame irratti koflee gangalachuudhaan deebisaa laateen Jawaar waan akkasiitiif deebisaa kennuun bu'aa qaba jedhee akka hin amanne ibse. Maaliif ammatti olola kana sirratti banan kan jedhuuf Jawaar eda deebisaa kennaniin maqaa kootu mi'aawaa jedhan. Itti fufanii ammoo ani miidiyaa hawaasaa irraa badee callisuun koos carraa hojii namoota hedduu ni cufaa jedhan. Akkuma beekamu waggoottan dabre wantoota barataman keessaa tokko maqaa kootiin deddeebiidhaan namoonni biizinasii hojjetan
jiru kan jedhan Jawaar na arrabsu naqeequu fi ana dhimma ijoo godhachuudhaan qarshii warra fudhatuutu jira jedhan. Kanaaf ammoo ani gammadaadha malee wanti na gaddisiisuuf na aarsu hin jiru jedhan. ምን ለማለት ፈልገው ነው ይጣፍጣል ስሜ ስትል ተፍታ አንደኛው አይ ቲንክ እኔ እንደ ጨው ጣል ማድረግ ለብዙ ሰዎች አይ ቲንክ እኮ ባለፈው 7 ዓመታት ከአብይ የበለጠ የስራ በሰዎች በመፍጠር እኔ ሳልሻል ቀራለሁ። እኔም በመስደብ እኔን በመርገም ስለኔ ሐሰት በማሰራጨት ትልቅ ቢዝነስ ነው ሰዎች አም ሃፒ ፎር ኢት ብቻ እንደው ኮሚሽን ጣል ቢያደርጉልኝ ጥሩ ነበር። ካልሆነም ቢያንስ በሆዳቸው ራሱ ቴንክ ዩ ካሉና ፈጣሪ ከለመኑልኝ ጥሩ ነው። Ololli amma narratti baname kunis dubbeen warra kadhattootaa ta'uu hubachuutu gaariidha jedhan yookaan warra qarshii funaannatu ta'uu hubachuun gaariidha jedhan. Gama biraatiin wayita Ameerikaa deemte gaafiilee gaafatamte qabda gaafii jedhuuf deebii kennaniin Jawaar dhimma kanaan wal qabatee ololli ammaa kun kan ka'e qaamonni mootummaa waan yaadan waan hin milkoofneefi jedhan yookaan ana himachaa bahaniiru bakka hedduutti Jawaar badii akkanaa dalageera jedhanii waraqaa galchaniiru garuu milkaa'uu dadhabaniiru jechuun ibsan. Dhumarratti warra Jawaar Mohaammed Ameerikaa deemee nu haa agarsiisu jedhu sanaaf ani Ameerikaanan deema kan jedhan Jawaar hiriira galanii akka na eegan nan dhaamaafi jedhan. ሁለተኛ አሁንም የምጠይቀው ለጀዋር አሜሪካ መግባት ትችላለህ አትችልም የሚለውንም ገብተህ አሳየን። ጎበዝ ከሆኑ ሃይክ ከኔ ጋር መሄድ ነው። የአሜሪካ ሲሄድ እንደምታውቀው አይ ላቭ ሃይኪንግ። ስለዚህ አሜሪካ ሄዶ ያሳየኝ ያለ ሰው ሰልፍ ያዝና ግን ያቺን 8 ሰዓት የ20 ማይል ሃይክ ማድረግ መቻል አለበት ከኔ ጋር። Kanarra kan darbe ani ammatti mana hidhaa sin galle dhimmi koo qoratamee sin jiru kan jedhan Jawaar haa ta'u malee akkaan an hidhamuuf waraqaawwan adda addaa Ameerikaatti ergamaa turaniiru jechuun dhugaa jiru saaxilaniiru. Taateen Jawaar Mohaammed irratti olola oofuu akkasii kun haarawaa miti.